4-4-2 at times, 4-3-3, really defensively. It's to get some structure around Lionel Messi up top. Wanja Copa America, US America, Tidor Goma Majru, Tabota Nusa Tumra, Ragahera, Houston Stadium, NR Rigiti, Barikana Ipinka Morkati Championina Dunya Argentinan, Yerota Badile Kitabati, Rukuta Penaliti Ninjifate, Mirgangal Teti, Tabichambo Konadra Daika Sodomishana Farati, Kubaru Kutaroga Lionel Messi Rabragese, Alexis McAllister, Adantuk Elisandro Martinez Ingahe, Martinez, Adaniti Buegal Chuniero Taparach Alu Argentinan, Tokov Zeron, Dursa Turte. Messi, in swinger, takes a flick for a header, and did that go across the line? It sure looks like it did. The officials are conferring right now as Lisandro Martinez celebrates. Goli ke testu arga chuf charraka kan turte Ecuador. Kubato achufi tuta tabatota sarara itisa Argentina tasgabid orkun foye turte. Felix Sanchez in kandur famtu Ecuador. Daika jatami lama farati tabatan Argentina Rodrigo De Paul. Sarara penaliti ke sati kubar kantu kusatin. Rukuta penaliti ke name Ener Valencia rukute. Utubangoli jala debisera. Yerota paidele daika sagal tamat umrame tabicha Argentina ninjifate dame ennae gama turetti. John Yebo, Kuba Fagenya Rabirangay, Kevin Rodriguez, Daika Sagaltami Toko Farati Galche, Ecuadorin Kitesera. Cutting it inside, crossing it, takes the flick, it's in! Ecuador scored and stoppage time! Kevin Rodriguez got ahead to it! Incredibly, the game is tied! Wanja Copa America team. Tabota Marsa Muatani Darburra Agat Umragi Dujranin Daik Andabalata Sodoma Wan Hinjiref Biyon Nilaman Kalatin Rukuta Penaliti Tichean Taba Marsa Muatani Darbutin Peru Ali Morkatan Sababa Mida Matin Jala Darbe Kantre Lionel Messi Rukuta Penaliti Jal Kaba Panin Kadangal Chufialin Tasise Dagale Goli Rukute Otongalin Hafera Morki Kanarati Tabatota Ecuadorin Halan Kantuatame Lionel Messi Sia Sodomi Lamak Ofa Kuba Katuk Eragan Of Tamba seni mudlisa kunammo taba daika sagal tama timor katin si amurasa qofa kubba yotuku wagga kuda sadia sitti isati kada wanca dunya kuma lama afdigdami lama katar ko pesite ratti yali wangoli jajjabo fi rukutta wan penaliti qolun gudda kangumache Emiliano Martinez Calesas Argentina muamura bararera gole gankun rukutta penaliti Angel Mena fi Alan Minda jala debisun akuma France ratirawate edas warra Ecuador Doriti Shubisera, Emi Martinez, Tabawala Katum Rawancha Copa America, Barakumalamaf Digdami Tokotin, Argentina Sadif Laman Colombia Njifatirati, Rukuta Penaliti Sadi, Wancha Dunya Katar Kopesiteratamo, Tabatum Ratin, Rukuta Penaliti France Lamakolunisa, Niadatama, Argentina, Julian Alvarez, Alexis McAllister, Gonzalo Montefi, Nicolas Otamendi, Rukuta Wan Penaliti Galchani, Argentina, Afri Flaman Fatte walakatu muratif Gesetti Penaliti lama kankole Emiliano Martinez Dafne garamana de muhim fenu Garenkun Fagoi madu kabaje chundu batera La mile Argentina tin akalle lifama kanjuru Martinezin Hirian garesa Rodrigo De Paul Utubago li lama angiduda Gotak amna Inni nuiftas gabisa mufi bilisumma nuflata Je chunjajera Argentina taba walakatu muratin Biyaharra Venezuela fi Canada ke sanji fatte Olim morkat Tabanusa Tumra Brotin, Dilbata Colombia and Panama, Uruguay, Brazil, Walin Tabatu. Pero extraordinario, magnífico, genio, ídolo, bien vivo. Gara Uduwa Wancha Europa, Tandarba Wancha Europa, Taboni Marsa Nusa Tumra, Rayo Muegalus, Spain, German, Portugal, France, Walin Tabatum. Beyond Wancha Europa, Brakumalamaf Saditifi, Kumalamafi Kuraja, Tumra Fualingan. Barana Nusa Tumra Walin Tabachun Sani Durgum Chadatasa and the Naturanu. Gakpo, Memphis Depay, Simmons! An orange blur! Marsa kuda torba fan wanch Europa kope summa Germany tin Durgumatin Jurukun Murki Chichmoke summe sabi yota sade Marsa Nusa Tumuratif Gani sade basem. Murki Germany ti torbe wan sade fi tufe kanan tabon ne hurtami afur tabatamun goli wan ibatoko galani de gertoni milena lama fi kuma di balama fi kuma torba tami sade old dressen un tabota kanen da watani. Championin Durgumicha Italy fi Belgium Marsa muatani darbun walte chati nagada matanis biyoni tilmama championu margetan England fi Francis ibun Marsa kanaf gahanim.
fakkiin taphoota Ramaddii fi Marsaa mo'atanii darbuutiin mul'ate taphoota Nuusaa fi Malkaat Umuraanis itti fufaaf yoo eeggamu Marsaa Nuusaa xumuraatiin har'a Spain, Germany, Portugal, France waliin taphatu. Stadiyeemiiwwan 10 Germaniin dorgommichaaf qopheessite keessaa stadiyeemiin Stuttgart deeggartoota 60,000 ol qabachuu danda'u sa'aatii tokko irraa eegaluun tapha Germanii fi Spain kana keessummeessa. Qopheessituun dorgommichaa Jarmanii leenjisaa dargaggeessaa ganna 36 Julian Nagelsmann leenjiti. Taphataa buleessaa Maastara sarara jidduu jedhamu leellifamu garicharraa soorama baheetiin ture Toonii Kiruus garichatti kan deebisan Nagelsmann imala hanga ammaa jiru maaliif Kiruus garichatti akka deebisan mirkaneessani. Kiruusiin dabalataa cimnaa fi qindoominaa Ilkay Gundogan, Kai Havertz, Joshua Kimmich, Nicolas Füllkrug, Jamal Musiala fi Florian Wirtz mul'isaa jiraniin hanga Nuusaa xumuraa kan imalte Jarmaniin taphoota Ramaddii hunda injifachuun marsaa mo'atanii darbuun Denmaark maudaan gooliiwwan 10 murkattoota ishee irratti galchitee 2 qofa keessummeessite. Bara 2014 shaampiyoonii addunyaa kan taate Jarmaniin waggoota 10 darban dhaloota seenaa haaraa katabu argachuuf dhamaatetti. Waancaa Awurooppaan isii 3 shaampiyoonii ta'uun Riikaardi Speeningitaa kan qabduu fi yeroo xumuraaf bara 1996 shaampiyoonii Awurooppaa kan taate biyyattiin bara 2008 xumuraaf gahuun Ispeeniin mo'amtee waancaa dhabde. Jarmaniin baranaa deeggartoota ishee afurtti seenaa waggoota 28 itti hiikuu kana geeddaruuf abdatus gareen biyyaalessa Ispeen Luis Di La Fuente qindeessan taphoota darbaniin garee cimaa waltajjichaa ta'uu ishee mirkaneessite. Rodri, Pedri, Yamal again, inviting ball Maspi! Spain dhaabbataa ooptaa taateewwan kubbaa miilaa ragaa lakkoofsan dabalee ibsu dabalatee rogeeyyii fi jaalattoonni kubbaa miilaa idila addunyaa hedduun biyya tilmaama shaampiyoonummaa kennanii fi taphattoota dargaggeeyyii hedduu fi kan muuxannoo qaban muraasan ijaaramtee waltajjichaan hirmaachaatiin kan jirtu Spain Ramaddii cimaa dorgommichaa keessaa biyyoota kanneen akka Italii fi Kirooshiyaa caaltee marsaa mo'atanii darbuutiin ammoo Joorjiyaa goolii 4-0 injifattee marsaa kanaaf geesse. Morkattuu ishee har'aa Jarmaniitti aantee waltajjichaan morkattoota ishee irratti goolii 9 galchuu 2ffaarraa kan jirtu Spain siyaasadi shaampiyoonii Awurooppaa ta'uunis Riikaardi Jarmaniin gitaa kan qabdu yoo ta'u yeroo xumuraatiif bara 2012 shaampiyoonii Awurooppaa taate. Sochiin taphaa taphattoota Spain Lamine Yamal fi Nico Williams kan Jarmanii Jamal Musiala fi Florian Wirtz tapha kanaa mul'isanis ni eegama. Ronaldo right at Oblak. He would have seen it late but it was right at him. Taphaa marsaa Nuusaa xumuraa waancaa Awurooppaa har'uma halkan saafuritti Hamburg Stadio Volksparkitti morkiin biyya Cristiano Ronaldo Portugal fi kan Kylian Mbappe France walitti fidus ni eegama. Morkattuun xumuraa waancaa addunyaa France waancaa Awurooppaa bara kanaatiin biyya jalqabaa tilmaama shaampiyoonummaa argatte taatus biyyoota ga'umsa amansiisaa osoo hin mul'isin Nuusaa xumuraaf ga'an keessaa tokko taate. Didier Deschamps qaawwa fi hanqina taphoota Ramaddii fi marsaa mo'atanii darbuutiin mul'isan furanii tapha kanaan dhiyaatuuf yoo eegamu rakkoo guddaan garee kanaa garuu goolii galchuu ta'e. Osoo taphattoota kanneen akka Kylian Mbappe, Antoine Griezmann, Randal Kolo Muani fi Oliver Giroud qabduu waltajjichaan gooliiwwan 3 qofa garee faalla irratti kan galchite biyyattiin gooliiwwan 3 keessayyuu 2 taphattoota garee faallattiin. Cimina sarratti isaarratti qabduun qormaata hedduu dabartee marsaa kanaaf kan geesse France marsaa kanaan taphattoota Portugal dhiibbaa uumuun gara fuulduraatti deemuun taphatanii dandamatti moo akkamii kan jedhuun eegama. France bara 1984 fi bara 2000 shaampiyoonii Awurooppaa ta'uun Jarmanii fi Ispeenitti aanuun biyya seenaa miidhagaa qabdu taatus bara 2016 xumuraaf ga'uun morkattuu ishee irraa Poorchugaaliin mo'amtee waancaa dhabde. Gareen biyyaalessaa Poorchugaal Roberto Martineezin leenjitu taphoota Ramaddii lamaan injifannoon jalqabdus tapha Ramaddii sadaffaa mo'amuun marsaa mo'atanii darbuutiin ammoo Slovaaniyaan haalan qoramtee rukuttaa peenaalitiin mo'uudhaan dabarte. Waltajjichi isaaf waancaa Awurooppaa xumuraa ta'uu kan beekse Kiristiyaanoo Roonaaldoon bara 2004 irraa eegalee taphoota waancaa Awurooppaa 28 gooliiwwan 14 galchuun riikaardii qabaatus waltajjii baranaatiin garuu hanga ammaatti goolii hin galchine. Wide area in the left. Here's Cristiano Ronaldo. It's a great chance for 3-0 and it's walked home by Bruno Fernandes. Turkey. Waancaa Awurooppaa taphoota Nuusaa xumuraatiin boru Ingilaand, Siwiizerlaand, Neezerlaand, Turkii waliin taphatu. Leenjisaan Ingilaand Gareth Southgate cimni guddaan Siwiizerlaand sarara gidduudha jedhanii Abbabaa Alamaayyoo. Met by Dubravka, sent goalwards again, headed across. Kane's there, 2-1 England. Oh, what a turnaround here.
Chimini gudda gare biya lese Switzerland serra giddu da kanjiran lenjisan England gare Southgate. Giddu ratti grani jaka fi Remu Fowler tabatota chichumo hunda gale sa yu warbadan safisa tabadabalu. Dabalatanis tabatota goli gal chani jachun hunda chala serra giddu murkata sani jajaniru. Wanja Europa marsanu sat umuran burgal gale sayto kurray galun England fi Switzerland marsa walakat umraf darbu folin tabatu. Marsa muatani darbun England Slovakia Switzerland mu gom saman sisa walin Italin jifachun marsa kan Afghan England taba Slovakian dorgomin ala tauf ya te turte taustam ni dile tumra me deika kisase ke seti goli Jude Bellingham deika dablata sodoma ke setamu goli Harry Kane galchani lama fito konin jifachun darbite murat ya kinin kalengi tu Switzerland chimini gudda gare biyale sabiyeti serra giduda falla kanana mu rakon gudda England serra giduda yoni kunne laman kanura tabota digdemi torba wali morkatanin England kuda sadetin jifachun Switzerland ratolantumma kabdi tabota kanenin goli wan shantama galchun goli digdema turatti gale Harry Kane's second of the tournament, England second of the game, and suddenly it's Slovakia slumping who've got to pick themselves up off the floor. Taba Slovakia durat insamu kesa turetti debiu kamna taba kananjifachu fuan barbachisu hunda dre kesa tigochu kamna kanafi sanga deika tumrati falmachu kamna jadan lenjisan England gare Southgate England akamiti taba tumraf gawa kakabdu siriti beti kanafa muwa gasari dura hala kamin tumraf akagese yada chun gada jadan lenjisan Switzerland murat yakin yedu gada England taba tota chichumu hedu gare of kesa kabdu da gare in Kenya mo gare biyale sa chichumu of gare roko gudda tae dan yadu murat yakini by Arda Güler and up got Demiral another massive leap for Turkey another massive stride towards the quarter final of Euro 2024 Boruma tababratin alkan saate furray galun Netherlands fi Turkey walin tabatu Marsa muatani darbun Netherlands gom solana walin dabalamun goli 3 fi 0 Romania muatte Turkey namu tate durgom micha kan turte Austria goli lama fito ko muachun derbite tababoru kanan gama Netherlands si tabatan sarra fundura Liverpool kodi Gakpo tabata kapti tabani jijraft ye fanwar gate Gakpo wancha Europa kanan tabuta frin goli sadi la kofsun kubba goli gare tokko mijesun tabata murte sabiyati ta usa mrkane sira gama tarkiye tabadar bin goli njifanno lama biyati fkangalchem meri demiral akatan gama chuti nipsate sirri mitijechun UEFA tabuta lama tabati chaka dabe goldot kong gabasi Empire Arkule stops on the line and thundered in by Demiral the Turks mean business again it's